Shalom hordoftoonni chaanelii Power of Education baga nagaan dhuftanii Power of Education yookaan humna barnoota chaanelii jedhu irratti barnoota garaagaraatu darba barnoota gaggabaaboo isiniif kennina. Har'a kan wal wajjiniin ilaallu GIS 10.3 irratti akkamittiin kaartaa tokko hojjechuu dandeenya, akkamittiin sheeppii faayilii yookaan kaartaa naannoo waliigalaa kan Itoophiyaa irraa fakkeenyaaf kan Oromiyaa akkamitti baasuu dandeenya, naannoo Beenishaangul Gumuz akkamitti baasuu dandeenya, naannoo Amaaraa akkamitti baasuu dandeenya kan jedhu wal wajjin ilaalla. Isteeppiin inni jalqabaa inni tokkoffaan sooftiweerii keessan banachuudha. Sooftiweerii banattan kana sooftiweeriin ani itti fayyadamu fakkeenyaaf GIS 10.3 dha. Kanneen biraanis inuma jira. Kanaaf isin fakkeenyaaf isan ani irratti bane GIS 10.3 yookaan 10.3 GIS kana irratti wal wajjin ilaallachuudha. Jalqaba ergaa akkasitti fuula kana fakkaatuun GIS sooftiweerii keessan banattanii booddee inni itti aanu gara daataa keenyaa dhaquudha. Jalqabaa sheep faayilota jiran irraa kan barbaanne hojjechuudhaaf fakkeenyaaf sheep faayilii daangaa Itoophiyaa irraa fakkeenyaaf naannolee jiran hundumaa adda adda baasuu hin dandeenya. Isaan kana immoo jalqaba daataa keessaa qabaachuu qabna. Isaan kana daataa keessaa warra qabaachuu qabnu kana jalqabaa iddoo kana karsarii kanaanii fuula ishee asirra deemtu kanaan na hordoftu asirra dhufnee mallattoo pilaasii ishee argitan kana yookaan mallattoo ida'uu argitan kuni add jedhamti. Ishee kanarra dhufneet irratti kiliik goona. Ishee kana dhufnee irratti kiliik gaafa goonu kallattiidhaan gara iddoo daataan keenya jiru nu geessa jechuudha. Gara lafa daataan keenya jiru nu geessa. Kanaaf amma akkuma argaa jirtan fuula wayii banee jira. Fuula kanarrattiin kanan barbaadu fuula kanarraa jalaa deebisee jira. Kun amma banee jira. Kanarra dhufeen fakkeenyaaf daatoleen sheeppii faayiliin akkaataa bifa kana fakkaatuun ta'a. Akkuma argitan SHP maqaan sheeppii faayilii tokko erga barreeffamee booddee SHP isheen jettu kun sheeppii faayilii kan jedhu bakka buuti. Daataan koo kan inni jiru lookaal diiskii keessa ta'ee Itiyoo GIS achi immoo administration kan jedhu keessa jira jechuudha. Kanaaf amma qaxxituma kana asii gadi buuseen Itiyoo region kan jedhuun barbaada jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Naannolee Itoophiyaa keessa jiran sheeppii faayilii kaartaa isaaniin barbaada jechuudha. Fakkeenyaaf kun argadda jira Itiyoo region kan jedhu irratti double click godha. Addinaa gochaa jira. Fuuldura kana irratti naa fidaa jira jechuudha. Kunoo naa dhufee jira. Akkuma argitan kana kun kaartaa Itoophiyaati. Akkuma waliigalatti kan argitan kaartaan kun kaartaa baawundariiti jechuun kan naannoleen itti wal daangessan jechuudha. Fakkeenyaaf isa kana eenyutu jira as keessa kan jiru. Fakkeenyaaf iddoo kana dhufeen select feature icon select feature jettu kana irratti kilik godhee kana booda fakkeenyaaf inni jalqabaa kun eenyu fakkeenyaaf akkuma argitan kana kun bifa kanaan addunyaa baasaa kun Tigraayidha. Kan itti aanu Amaaraadha. Kan itti aanu kun Affaarii, kun Sumaaleedha. Inni guddaan kun Oromiyaadha. Asiin kan jiru inni kun Beenishaangul Gumuzidha. Itti aanee kan jiru Gambeellaadha. Itti aanee kan jiru kan uummatoota sabaa fi sablammoota uummatoota kibbaati jechuudha. Fakkeenyaaf isaan kana keessaan ani abbaan barbaade tokko addatti baafachuu yoon barbaade kaartaa Itoophiyaa kana keessaa ani kanan barbaade kan naannoo tokkooti. Fakkeenyaaf mee ani kan hin barbaade kan naannoo Beenishaangul Gumuz yoo ta'e akkamittan kan adda baasa isa jedhudha jechuudha kan laallu wal faana. Kanaaf kan adda baaseen jira akkuma argitan kana kuni Beenishaangul Gumuz ta'uusaa akkamittan beeka. Fakkeenyaaf akkamittan beeka barreeffama hin qabu teleeriidhaan garuu adda baheera. Ani Beenishaangul Gumuzidha kun jechaan jira. Dura waan hin beekuu fi isin akkamitti beekuu dandeessu iddoo daataa adda goone kanarra dhuftanii Itiyoo region isa jedhu kanarra dhuftanii asirratti right click gootu. Asirratti right click gootanii open attribute table yookaan immoo daataa waliigalaa waa'ee kaartaa kanaa akkuma jirutti kan naannoleen as keessa jiran sila tokkoon irratti click godhee isin agarsiisa. Kun hundi isaanii open attribute table kan jedhu kana keessa jira jechuudha. Amma asirratti click gaafa godhanii listii jaraa naa fide jechuudha. Fakkeenyaaf kun amma akkuma argitanii naa fidee jira regionoota meeqa jira? Tigraay, Amaaraa, Beenishaangul Gumuz, Oromiyaa, Dirree Dawaa, Hararii, South
region Gambella, Afar, Somale, Addis Ababa isaan kanatu jira jechuudha. Kanaaf amma isarratti telerii bifaan dibamee jiru kan argitan Beenishaangul Gumuz jedha jechuudha. Kanaafuu filannoon koo sirriidha jechuudha. Filannoon koo sirriidha. Kanaaf amma gara adda baasuuttan deemaa jechuudha. Kan adda baasuutti eegguun deemu maalan godhaa jalqabarraa addanuma deebi'een Itiyoo region kan jedhu kanarratti deebi'een right click godha. Right click godheen achirraa gadi bu'ee data kan jedhu bira naqa. Data kan jedhu kana bira gaafa naqu inni immoo export data export to cards kan jedhu fide jechuudha. Ani kan barbaadu ammaaf export data kan jedhu barbaada. Export addanaa baasi jechaan jira jechuudha. Wayin immoo iddoo ani barbaadutti naa geessin jedhee kanaaf naa fidee jira kunoo. Okay jedhaan tun homaa man jedhiini okay jedha. Do you want to add the export data to the map as layer? Yes jedhaani. Eeyyee akka layerii dhumaan akkuma jirutti odeeffannoo guutuu isaa hojjennaa baasin jedhaani. Okay jedheen jira. Kanaaf amma akkuma argitan asitti waan haaraan tokko mul'atee jira. Export output jedhee as kanatti baasee jira. Fakkeenyaaf wanni adda ba'umsaa kanatti beekamu isa duraan addi godhe kana fakkeenyaaf Itiyoo regionii kana nan balleessa. Inactive yeroon godhu kuni haftee jirti jechuudha. Amma gaa asirratti sila Beenishaangul Gumuzidha jennee irraa amma irra keetti mul'isuun barbaada. Kanaaf maalan godha asirra dhufeen right click irratti godha. Right click irratti godheen maalan jedha label feature kan jettu maqaa kenniif jettu kana irratti click on godhe kunoo akkuma argitan kana Beenishaangul Gumuz jedhee naa fidee jira jechuudha. Beenishaangul Gumuz jedhee naa fidee jira jechuudha. Beenishaangul Gumuz qofaatti naa baasee jira. Kana yoon barbaade asirratti dhufee maqaasaa akkuma asirra jiruttiin export jedhu kana anis maqaasaa geeddaruu nan danda'a. Kunoo asitti akka jira jiraan maalan jedhaani Beenishaangul Gumuz yoon barbaade Beenishaangul Gumuz region jedha jechuudha. Beenishaangul Gumuz region map jechuu nan danda'a jechuudha. Already jedheen jira. Kanaaf dhufee apply hojiirra oolchi. Okay. Yoo naa jijjiiree jira. Amma wanti biraan yoon barbaade fakkeenyaaf kana bifa isaa geeddaruu nan danda'a. Bifa kana geeddaruudhaaf addaan kana dhufee akkuma argitan kana current symbol kan jedhu kana asirra dhufne kelleroota asiis filachuu nan danda'a. Isaan kana keessa amma argitan kana hunda keessa abbaan barbaade filachuu nan danda'a. Isaan kana keessa abbaan barbaade filachuu nan danda'a. Kana keessa abbaan barbaade yoo fakkeenyaaf kana mangrove isa jedhu kana fakkeenyaaf amma tuun filadhee akkas godhee fakkeenyaaf okay tuun jedhee ila kun akkuma argitan kana bifa kana gara kanatti naa geeddaree jira jechuudha. Bifa biraa filachuu yoon barbaade immoo as kana dhufeen as keessaa dhufeen isaan kana keessa abbaa barbaade filadha. Fakkeenyaaf bifa magariisaan filachuu yoon barbaade itti fufeedhuma bifa magariisaan filachuu yoon barbaade asirra dhufeen okay jedha jechuudha. Apply godhee hin jiru irra deebi'een godha. Bifa kana naa filatee jira jechuudha. Bifa kana already filadhee jira. Jalqaba sirraan filadhee itti aanseen kana filadhee kanaaf mee as deebi'een fakkeenyaaf kana jijjiireen jalqaba. Okay jedhaani naa jijjiiree jira. Irra deebi'een as kana dhufee kana jijjiiriin jedhaani kana magariisatti naa jijjiiree dheera. Naa jijjiiruu qaba. Kunoo naa jijjiiree jira jechuudha. Kanaaf bifa kanaan karaa salphaa naannolee barbaan akkasitti adda baasuu hin dandeenya. Kana qofa miti. Kanneen biroo fakkeenyaaf amma kun aanaadha. Aanaarraa immoo godina deemuu yoon barbaade fakkeenyaaf amma nani aanaarraa immoo godina naannoorraa godinarraa aanaa deemuu yoon barbaade maalan godhaa asuma dhufeen ammas aaddin jedha jechuudha. Amma eenyuun aaddeedha amma immoo godina waan hin barbaadee fi Beenishaangul Gumuz zone kan jedhu barbaadeen isa aaddi godha jechuudha. Fakkeenyaaf Beenishaangul Gumuz zone kan jedhu kunooti fakkeenyaaf isaan aaddi godha jechuudha. Kun akkuma argitan asirratti naa baasee jira. Kun akkuma argitan kana Beenishaangul Gumuz maqaan isaa isuma waan ta'eef asitti deebisee kana naa fidee jira jechuudha. Kanaaf kana warra balleesse maqaan sun irraa hin bada. Kanaaf isaan kana sadanuu dhufee maqaa isaanii eenyu akka ta'an maqaan itti kennuun ni danda'ama jechuudha. Eenyu akka ta'an feature level yoon jireeni Matakkal, Asoosaa and Kamaashi jedhee kana naa fide jechuudha. Kana naa fide
isa keessaa immoo fakkeenyaaf amma Itoophiyaarraa naannoo Beenishaangul Gumuz filadheera. Naannoo irraa immoo godina filachuun barbaade. Kanaaf godina Asoosaa fakkeenyaaf filachuun barbaade. Karaa wal fakkaatu hunduma sila dhaqee kunoo select feature ishee jettu kanarra dhaqeen ishee kana dhufee fakkeenyaaf Asoosaan kun akkuma argitan kana ishee kana irratti kiliikiin godha addanaa baasee jira. Kanaaf as dhufeen right click irratti godheen akkasa sila argitan sana dhufeen maalin jedhaani export data add data export data san jedhu irratti click godha jechuudha. Kanaafi okay jedha akkuma sila eeyyee save gochuu nan barbaada. Kuno amma adda baafadheen jira jechuudha. Ammas isa kan toon irraa inactive godhe yookaan irraa balleesse kuno isheen kun Asoosaa ta'uu ishee akkamitti beekna seeduuf karaa lama beekuu dandeenya. Tokko karaa lama ittiin beekuu dandeenyu keessa tokko asirratti right click goone attribute table keessa dhufnee argachuu hin dandeenya yookaan immoo right click irratti goone level feature ishee jettu irratti click gaafa goonu kuno Asoosaa jedhee kana nuuf fida jechuudha. Akkuma silaa ishee kana irra deebinee maal gochuu dandeenya? Bifa ishee geeddaruu dandeenya. Aldana kana dhufnee kallattiidhaan bifa ishee immoo fakkeenyaaf bifa kan biraatti geeddaraa irraa adda baafachuu waan hin barbaadeef okay jedhanii dhufeen kunoo naa geeddaree jira jechuudha. Asirraa immoo ammas kan biraa yoo barbaanne shamma immoo amma Itoophiyaa keessa naannoo Beenishaangul Gumuz keessa godina kam? Godina Asoosaa. Godina Asoosaa keessa aanaa kam? Aanaa Asoosaa. Fakkeenyaaf aanaa Asoosaa, godina Asoosaa, aanaa Asoosaa jira jechuudha magaala isaa jechuudha. Kanaaf isarra immoo dhufee nama immoo maalan godhaa asirratti Beenishaangul Gumuz waradaa kan jedhu aanaan waradaadha waan ta'eef Beenishaangul Gumuz waradaa isa jedhuun fidadhee addi godha jechuudha asirratti. Innis asuma keessa jira. Kunooti Beenishaangul Gumuz waradaa kan jedhu asirratti bana jechuudha irra deebi'ee san duraan hojjedhe kan irraan baballeessa yeroodhaaf kun isaan kana naa fidee jira isaan kun waradaadha fakkeenyaaf isaan kana barbaade ani isaan kana keessaa Asoosaan barbaade akkuma jedhe maalan godhaa as dhufeen Asoosaan kam isaan kana keessaa na aanulee amma kana jiran kana keessaa attribute table irra dhufeen isaan kana keessaa akkuma argitan kunooti dhufanii jiru fakkeenyaaf naannoon jira waradaan yookaan immoo naannoo aanaa isa jennutu jira nama aanaa Asoosaan barbaade. Kanaaf isaan kana keessa dhufeen aanaa Asoosaa barbaade irratti click godha jechuudha. Aanaa Asoosaa irratti click godha jechuudha. Aanaa Asoosaa fakkeenyaaf as kana dhufeera asirratti dhufee click yeroo irratti godhu addanaa baasa jechuudha. Amma already addanaa baasee jira. Kanaaf kana dhufeen yeroon ani balleessu kana mandaganaa deebisee nan balleessa jechuudha. Kun Asoosaan ishee kana already addanaa baasee jira. Kanaaf ishee kana maalan godhaanii isheen kun already select taatee jirti. As dhufeen akkuma silaa right click data export data. Yes save gochuun barbaadda ol kaachuun barbaadda naan jira jedhaanii kana booda naa baasee jira jechuudha. Naa baasee jira amma Beenishaangul Gumuz waradaa isa waliigalaa irraan balleessa isheen kun Asoosaa ta'uu ishee ammas kan itti beeknu right click irratti goone iddoo adda baafanne kana irratti right click irratti goone maal jennaan label feature jennaan. Label feature maqaatti moggaasi gaafa jennu kunooti akkasitti fidee jira jechuudha. Ishee kana barbaanne guddisuu hin dandeenya. Asoosaa jedhee jira. Kanaaf ammas akkuma silaa addana dhufne bifa ishee geeddaruu hin dandeenya. Kan ammoo garamittaa geeddaruu fakkeenyaaf bifa diimaatti yoo geeddarre fakkeenyaaf bifa diimaa wayiitti yoo geeddarre adda baafachuu barbaanne. Kanaafuu fakkeenyaaf warra sila hojjenne hunduma isaanii fakkeenyaaf amma walitti deebisee fakkeenyaaf warran adda baasee hojjedhe walitti deebisee kun akkuma argitan kan kaartaan kan waliigalaa kun waliigallisaa Beenishaangul Gumuzidha. Godinni isaa Asoosaadha. Aanaan isaa Asoosaadha. Kana sadan wal wajjin naa agarsiisee jira jechuudha. Irra deddeebitanii dhaggeeffachuudhaan iddoo hubachuu barbaadanitti iddoo irra deebi'uu barbaadanitti pause gochuudhaan yookaan immoo gidduutti click irratti gootanii dhaabuudhaan irra deddeebitanii kana hordofuu dandeessu. Karaa baay'ee salphaadha. Yeroo biraadhaaf komentii yoonaa kennitan sirreessee isinitti agarsiisa. Yeroo karaa biraa yeroon deebi'u warreen hojjedhe kana fakkeenyaaf amma kaartaa guutuu yookaan immoo map layout
isa jedhamu hojjedhee sin agarsiisa. Ammaaf asumarratti xumurraa waan hordoftaniif guddaa galatoomaa. YouTube kiyya Power of Education jedhu subscribe like gochuu hin dagatinaa. Gatiin isin baaftan kanuma. Ani karaa hundumaa dadhabee komentii isin laalaatan irra dhaabbadhee waan hundumaa fooyyessee karaa salphaa ta'een isinitti agarsiisuuf qophiidha. Horaa naa bulaa. Shalom.